Sumayyaan Itoophiyaa dhuftee ayyuu fi bunii hiisistee tumtee jedhan. Se'idoon amma viidiyoo isaa gadhiise keessatti hin danda'amne Sumayyaan Itoophiyaa dhuftee jala darbiteetu laakii godha gala naaf faana odeessaara naaf bu'aara sanu oduun odeessin jedhe. Se'idooni Sumayyaan diraamaa irratti hojjettee jirti. Nama 13 moo 11 jette. Kani dubartoota jechuudha. Dubartoota walitti qabamanii dubartoonni baay'atanii ayyuu silaa beeku mitiire mana ayyuu dhaqanii beeku bar. Antinaafaan qaansaa hinyudha. Umar Ngeesire. Innaa Se'idoonii hin jiru waan ta'eef durumayyuu Se'idoon hamma isheen ani akkan Yaman deemuu barbaadde Yaman deemte akkan immoo ishee barbaacha Yaman deemu gootee erga Yaman ani gahuu koo mirkaneeffatte immoo na jala darbite Itoophiyaa dhufte. Na jala darbite Itoophiyaa dhufteetti. Innaa Itoophiyaa dhuftee jirti. Asin jira kan jettus akkaratti hin beekamnee fi girgiddaan isaallee akka hin beekamne maggaarrajaa gootee jirti. Iddoo ishiin jirtullee akka hin beekamnee fi ani ala buufadheeni kunoo warra yeroo yerootti maalii eeggatanii biyya galan isaan ta'een taa'aa ishee eega har'a bornaa azantee har'a bornaa gadditee iddoo isaallee achiin kaane akka ishee akkas namas ergitee na laalchistu kan nama faana dhuftee achi na fuutuuf jedhee achumaan ta'a isheen garuu biyyatti galteeti ayyuu fi bunii tumamanii jiru qaxaqaxamanii qatqat godhamanii baay'ee reebamanii Sa'idoo jedhee viidiyoo gadhiisee reeba sima Sumayyaan eengadda ni igiddu jettee kan akkas ciniinnatti da'ammanumatti deebisuufi innaa ati hamma kana hundumaa maaliif barbaachise Sa'idoon maaliif barbaachise ana biyya keessaa baasuuni rakkoon kee ayyuu reebuudha taana maal rakkoo qaba anu walisin quunnamsiisa reebisi warri baas maal rakkoo qaba wal baratti walisin fida garuu ani akkasii biraa hin hafne bartee ani yeroo biyya keessaa si hordofee deemu si barbaacha deemu maqaa Sa'idoon hin jiru amma jettee dhaqxe sanuu akkamitti hojjetame inni mastaawaqaa jettee ayyuun kaleessa ajjaakaraan olle lafa dhidhiitaan olle beeksisa na hojjechiisuu fi beeksisa birrii 600 kennamu beeksisa guddaa dirijitiiti du'aayinaa godhana guddisaa naam jechaan turre beeksisa sanaa kan akkana jee yookaan kan qindees yookaan kan akkana baabbare beeksisedhe Sumayyaadha. Akkanatti ayyuun dhuftee Adaamaa galtee kaleessa viidiyoon gadhiisneeree ayyuun galgala waa'ee beeksisa sanaatti wal qabatee kan tumamte jechuudha. Ayyuun buniin tumamanii jiru. Sumayyaan gaafa darbee ayyuu buniidhaanis kakatteetti. Buniittis kakatte. Ani Sumayyaa miti jetteetti. Indaam ayyuu caala kan nagubuyyuu sidhaa ittiin fuula kennaa laaluun gubadha ayyuu caalaa itteetti. Ayyuudhaan munna eeggadhu lakkasitti ani si qoxxoonne achi keessa seenee jette ciniinnatte yaadaanu bira geesse qonxotteetti. Innaa Sa'idoon amma kanaa bishiqi jedhee aaree duralleeyyuu Sa'idoon hin maraate jettanii Sa'idoon maraate karaarra bu'ee jettanii karaarratti kufeettanii dura maalan maraadhaa anillee akka isheen dhufte achi na kaastu na azantee amma maraachuun koo maleeyyuu jedhe riili maraachuun koo ammadha isa dura Sumayyaamti na laaltee karaarra ana akkas ta'ee taa'u garaan ishiin danda'a laata dhuftee achi na kaasti iddoonsaa beekamaadha. Ammallee kun achuma jira jedhe viidiyoo waraabe iddoonsaa beekamaadha namni kamuu beekaa iddoo sana namni kamuu beekaa anillee achiin kaane amma guyyaa kanaayyuu achiin jira kaartoonii afadhee waanuma tokko uffadhee silaa ho'adha achuma ciisaa jira achuma jira dhuftee nama faanallee achi na fuuti garana lafti laata dheedheegi ani kana gochuun koo dhuguma maraadhee sesoon taane yeroo sana isheen akkanaa gaddituufi garaan shiraafame dhuftee akka achi na fuute araaramnuuf adeemsa sana keessa jedheen kana uume amma garuu riyaalitiin ani maraadhu ammadha jedhe amma suma dhugumaan maraadha amma jedhe maaliif Itoophiyaatti singalu anasumatti nafa Itoophiyaallee galu asuma nafa
isheen ana maaliif biyyaa baasummaa barbaachise ayyuma reebuuf ana biyyaa baastis ayyuufa buniinfa akkuma reebamaniif ana biyyaa baasti bakka ni jiru tokko reebamuu danda'u reebuu baqaanoo wal quunnamsiise reebuu dandeessi bakka reebdu reebuudha taana kaayyoon shiyyuu jedhee baay'ee tokko aarii gaddeetti jira Sa'iidoon jechuudha amma maraachuun gama qollaa buusuun koichaa jira Sumayyaanis kunuu akkanatti hin danda'amne jechuudha Sumayyaan hin danda'amne hin danda'amne ayyuudha harka ishii irratti deebi'e kan nama meeqaa reebamte laata tokkoon isaanii hin hafne hidhamanii reebamanii jedhan akkam sochoonetti bakka ciibsamanii ni dabaddabamanii jiru xisgeetti ofirraa awwa kan dandeenyetti xellizatu mamte kakachiisamte yoo dakaksiiste na jireenya kana kiyaan baddamu badduun deemtamoon deemtu jette kaksiiste na isheen durumayyuu kan isheen kanatti xinaati geggeessaa turte mana ayyuus kan dhaqite isheen gaafa wayii dhaqite ayyuu dabaddabuuf jechuudha argitanii qancara laalaa garaa keessatti garaa qabaachuun kana kun oolan innaa akkanatti ayyuunis gadi baate la jettee amma akkanatti tumamtee jechuudha ani hin beeku dubbiin isaanii garatti inni deebi'u gara inni itti deebi'u ani hin beeku kanarra jiru jedhee Sa'iidoon baay'ee tokko aarii jira Bega gad umasa garu wanti kun hin beekon guddataa natti fakkaatam ol ka'e mokkam baay'ee ol ka'aa redhe yaada akka kotti dubbiin isaanii kun innaan ani hin beeku maalumaafuu baay'ee rakkisaadhaan siniin jedha Sa'iidoon illee garmalee aargar biyyaan dhufu jedhee jira ayyuun faallee akkas ta'anii jiru jedhame hidhamanii reebamanii qaxaqaxamanii ammuman dhageemmoo jedhe Sa'iidoon ammuma baay'ee dhageeni akkamitti akkas gochuu maaliif akkanuma gochuun ishee barbaachise jedhe diraamaan immoo beeksisa sanaan irratti hojjetame isheen beeksisan hojjedha jettee yaadni ishee ka'eetii jira kottu waa'ee beeksisaati waan maal jedhameetu kun irra geenatti fakkaata dubartoota baay'eedha Sumayyaatu qindeeffatee dubartoota walitti qabee fide jedhan akkas jedhe Sa'iidoon akkas jedhe aara wayinee bat godhamtan immoo qat godhamtan laata lamaan keessan ayneetaa tokkodha immoo dubartiin garuu sirriitti nama qaxaqaxxee reebdi dubartiin akka malletti maal dubartiin kan nama ajjeesaa hiriyyuu ajjeesaa artimni qat godhanii moo batii moo kaballaa mashee boffeessa namoo shee xif jedhaniidha moo kamumatti reebaman laata gadi ba'anii gaafa isaan dubbatan immoo hin ilaallarran argina yoo mana kiimii dhaqanis ta'e yoo ashagamanii dhidhiibamanii hidhamanii rutee siin agarraa inni wayisiiga ani hin beeku hin beekun jedhan